Bunichi hin qaqqabuuyi? Qaqqabaa jira. Maal abbaa manaa lamatu mana keessa jira karaa kamiin silas? Maal jette? Abbaa manaa lama ta'anii akkamitti? Rakkoo jira moo maal haasaan koo osoo sitti tolaa hin jiru? Maal bunni bilbila keessa jira ree atoo bilbilumatti rarraate? Lalo, Lalo, what's up? Akkam akkam jirta? Caaltu, Caaltu. Akkam? Naguma. Lalo, akkam ree? Nagaadha. Akkam ree? Lalo waan sitti bareedee raafadhe. Ani si haasofsiisuuf wanti hin godhin hin jiru wayi. Si arginaan garuu kolfa kolfa duwwaa taate. Waa'ee Caaltuu beektu jedhee. Guyyaa guutuu taphachiisuuf wanti hin godhin hin jiru ani. Ishee taphachiisu immoo salphaadha. Anaaf isheen jechuudhaaf kan baay'ee si dhibu. Lalisaa. Anaaf ishee waa baay'ee dabarsine baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf. Waggaa isin erga wal fuutanii waggaa 2 miti nu waggaa 3 dura jechuudha. Wal ammannee fa taphachaa turre dura. Dhugumaa Wal ammannee taphannee Caaltu dhiyaata guyyaa sana akka carraa ta'ee guyyaa tokko gaafa jalqaba wal jaalannu. Guyyaa tokko namni gaafa itti beektaa ishee. Mana barumsaa deema. Gaafa barumsaa deemu hin deemti yuunifoormii kaawwattee jechuudha. Akkuma argee lapheen koo irra na gubate. Sirra na gubate guyyaa sana beektaa? Itti mee ture, itti mee ture. Aqee gaafa gaafadhu yeroo jalqabaa didde shamarran sobu silaa fakkeessu. Xiyyaarratti guyyaa tokko waan ibsii karaarra dhaabbannoo haasofnu abbaan keenya kanatti dhufe. Maal fa dabarsitan ree waan dabarsitan waan. Waan dabarsine ma baay'ee jira yeroo tokko dhungadheera iyyuu. Yeroo tokko gaafa inni jalqaba Na yaadadha. Egaa bu'aa garuu sana. Dhungadhee nan bu'aa galee. Dhungannoo guyyaa sanaa takka agarratti na dhungadhee. Yaadni kanaaf gaafsa. Waan baay'ee si dhungadhee sana maal sitti fakkaate nuti baay'ee wal jaallanna turre akkamitti wal dhisnee yaadattaa? Sababa xiqqoodhaan egaa. Sababa xiqqoo maal sitti fakkaata maal ture guyyaa sana maal ture amma. Maaf walitti hin deebitan ree? Maal taate qosaarraa waan darbee haasaarraa maal ta'ee. Waan darbee haasaa jirra. Waan darbee haasaarraa na hartamoo. Rakkina naaf natti tola. Waan darbeedha maanaa fedha. Waan darbee. Rifeensi kee yeroo sanas baay'ee bareedaa ture dhugaa dubbachuudha. Ammallee baay'ee bareeda dhugaa. Akka rigaa bareeda. Ammallee baay'ee bareeda dhugaa. Akkasuma ture rifeensa. Rifeensi dur baay'ee bareeda. Ana hoo yoo qabadhe hoo. Amma jijjiiramte qabdi jiru. Waan darbeedha. Waan darbeedha. Kana malee maal fa'aa gootan? Mana barumsaa fa'aa ni wala manni marga fa'aa keessa ciisaa ture. Anaanoo sireen keenya adda ba'uu qaba kilaasii tokko irraa fudhamu. Betti yoon dursitee yoo dhatte siree irra isheen ciistee dhaqee bira ciise kaatee soofaa irra bulti. Yoon immoo dursee hojii dhaqee dadhabee dhaqee ciise soofaa irra bulti. Sii wajjin akkamitti takka marga keessa, takka shiboo ibsaarra, takka aduurra ol baanee, takka ji'arra deemne. Maaliif baqattaa isaati? Maa gaafa nas ciisa si jedhu maaf dhiiste iddoo biraa tetteessaa? Si yaadadha kanaaf. Dhugaa dhibee yoo yoo ayini ati immoo lubbuu kooti. Maal qabatu wal fuunee deema jechuudha jedhee maa xiqqoo warratti wal lolle malee. Abbaan manaa namoosii. Abbaan manaa namoosii. Naar taa'ii waan darbee hasaarraa. Anuu gaafa dhagaa. Maal abbeerkee kun bareedoo. Lakki hojii tajjeese hojii mana keessatti harka si ajjeese. Dhuguma immoo dhuga hojii asi ajjeesee immoo kun hojii asi ajjeesee immoo hojii faasitti baay'isee osoo nati irratti yaani hojii tokko sin hojjechisiisu jettee. Kun riitii baay'ee dhugaa baay'ee osoo wal fuunee irra ta'e gaarii ture. Tureen Osoo wal fuunee ta'ee irra ta'e maa bu'aa xiqqoo adda baane malee maa goone. maal godha? Funyaanni kee immoo akkuma riitii. Hojii kun Na komachiista. Malee jechuudha baay'ee bareeda dhugaa baay'ee baay'ee sitti tolee sitti bareeda xiqqoo garuu gurraacha bitte darbii caalaa. Akka gootanii haasaa mee yeroo isinii kenne hin deema. Deemu immoo. Taphadhaa. Natti toleera. Natti toleera haasaa isin. Saa yeroo meeqatti dhufta ree? Meeqatti dhufa? Xiqqoo gargaleeffate amma dhugee dhufa. Ah, dhugee dhufa? Dhuguu jaallata? Meeqatti dhufa? Maaliif akka akkuma Inni nama ta'e. akkuma kana durii jechuudha. Maal akkan si gargaaruu barbaada reete? Na gorsi jedheen. Yoo gorsa beekte na gorsi. Maal goota beektaa? Na gubde araqattiinis akka haadha manaa koo na gubde haadha manaa koos na gubde. Kunoo 80 dhugaara. Na qorte jettee haati manaan kee. Abidda natti qabsiifte abidda. Abidda itti qabsiiftu ati. Gubuu. Abri maal si goote mee maal si goote? Maal nan goone maal nan goone. Ati galgala hin jettu. Yoo tola jette miti na fakkatti. Galgala jabeessa siree jabeessaa jirtu. Boloonii isaa jabaadha sireen hin socho'u. Isatti. Haadhi manaa sireen jabaachuu qaba. Yeroo achi sochootee asi sochootu foonaa dhaqo. Anoo hojiirra oolaa yeroo Ofirratti kamilee. hin beekan. Anoo hojiirra oolaa yeroo kamilee isa danda'are. Gadi hin qaban. Ankoo gadi hin qaba. Ol jettee ija keessan ilaalchu. Amma halkan ga'utti waan meeqa jetti beekan. Serius. Mana tokko sitti man. Haadha manaa kee hudduu ishee keessa dhiitii gashi. Gashi. Iyyuu. Gashi. Dagaan bara lafatti gadi si agashu. Maal si qota? Gam dagaan bara lafa keessa gadi si agashu. Gashi yeroo gashitu immoo waan tokko sitti man. Hin irraanfatin. Sammuutti qabadhu. Yeroo gashitu wanta itti goote warqee kee birrii warra keessa maallaqa warra keessan itti baasan hundasa tokko kaasee amma daatti haadhaa kaastee amma caatti amma daatti fudhadhu irra si galeera. Hara bareedaa. Bara jireenya akkasiin nu gubee araqeen akkasiin nu gubee dubartiin nu qorti. Beqee haadha shi gashi haadha ganaa haadha shi haadha shi. Abbaabba. Oo ilma koo akkam? Nagaa. Kottu kottu ol seeni taa'i kottu. Kottu ilma koo dhaabatiin kottu. Hundaa'u hundaa'u. Kottu kottu seeni ol seeni taa'i kottu. Hundaa'u dhimmaaf hin dhufe. Gurbattii qalloo. Qalloo amma na geessu. Amma na geessu. Dhuftee mana keessa wajjin wal haammatanii jiru. Maali maal taate maal taate? Kan hin jedhu ani amma gaafa dala keessa fuudhe. Gaafa dala keessa fuudhe. Ishee dura fuudhe moo ana dura fuudhe? Abbaan koo gabbara kaffalee. Kaanfalee iyyee. Sangaa fide. Warqee fide birrii fide miti kan hin fuudhe intala keessa abbaabba. Sangoota meeqa fide? Abbaan koo haadha koo fidaniiru. Har'a garuu isheetu na fuudhe. Isheetu na fuudhe. Intalli keessa hin taatu. Akka abbaa manaatti na bulchite. Ani silaa abbaa manaati. Garuu isheetu na bulcha. Keessa baatee amma ati takka dhugee hin beeku. Macaawan dhuguu miti takka dhugun. Har'a garuu lama fudhadhe. Maaliif yoo jettan na aarsite. Ulfinaan fuuteetta. Gaafa fuudhe waan mana keessa fuudhe waan mana keessa fuudhe amma ni Mucaa koo ulfinaan akkuma fuuteetti mucaa koo naa fidi. Mana koo taa'ee mana kootti wanti hin salphadhuuf hin jiru. Tola fudhattu meeqa kaffalinu meeqa baafnu tola na qoosan akkasiitu warqii meeqatti bahe. Nan ishee guutuu qaama ishee guutuu warqee goodaama gubbaatti dhufe hin mul'atu gaafa fuudhe warqee keenya malee illee hin mul'atu. Ana yeroo warqee keenya duratti mul'atu. Isa kaffale isa baafne tokko tokkoon tokko tokkoon tokko tokkoon lakkaatee fida. Deemi narraa bahi. Dhaabattee natti hin fokkoriin anan fuune intala koo fuute narraa bahi adaraa seera. Waan mana keessa fuudhe waan mana keessa fuudhe. Bahin siin jedhe ilma koo bahi gadi narraa. Bahi narraa adaraa seeraa. Si durii moo akka durii jedhamti? Jala dhuftee dhufee. Anatu mana keessan dhufe moo sintu mana koo dhufe? Manichi kan eenyuuti? Kan keessan fakkaata sokkuu? Kan keessan fakkaata manichi sokkuu? Ani sokkuu? Ani sokka ani sokka. Lalo alaabaa hiriyaadha hiriyaa waggaa dheeraa. Yeroo gadheen dhufe. Yeroo hin taane dhufe dhiifama naa godha. Anatu balleesse dhiifama.